دوم سوي فتنان ربي وان نجالتوف نما هندا چاسسه ilmaan babbareedduu kana naafen hiriyoonni kiyyaadha bultiin ijaarranne taba daa'ima nuti waggaa 15 waggaa 16 jedhan ግን አልহামዱሊላህ እኔ ደግሞ የአምስት ልጆች እናት ነኝ በልጆ ነማ ኢልሞ ኦፊትለ ሳልፈቱ ሚቲ ወኒ አንከና ካሴ ሃሴ ነማ ወቀሱለ በርባዶ ሶ እንተን ቻቲ ጊያ ባይዘው አርጊታኒ ጅርሰን አስሊያ ሰገሌን ጊያ ኩን ሰኒም ነቀበመን በይታኑ ትሬ ዋን ኢሳን ናንጀዳኒ ናረብሰን namni waan sannaan jedhe giiftara oromootiin be boonaan illee arge mubaarak illee arge anaa fi isaan wal qabsiisanii ijoollee kiyya na jala arrabsan ilmaan kiyya illee na jala hin tuqina akkuma nama kamuu sappoorti gootanii yoo feetan sappoorti na godhaa dhiiftanii isaan rabbii nan qabaan kun ammootu oromoo hundaaf osoo hin taane jechaa jiru kun warra anarratti shira xaxxam namni tokko ana nagargaaru yoo dhufe isin gaafate la isin akkasi warra akkas jettanu jireenya keessan boruu keessa ta'u hadda isin nama narraa qabdaniif namni narraa hin fagaatu ilmi nama narraa fagaatus rabbi narraa hin fagaatin ene allah allalli ene akkasitti akkana argitanu mitiyan alhamdulillah rabbil alamin rabbi kiyya himan salaadha iman gajjada sodaa rabbiillee amantii rabbiillee keessa kiyya jira rabbitu asin nagaye so rabbi gadit akkuma isin jed ilmaan kiyya anaa fi isinii fi hiriyaati yaqamd qabaan hiriyaa qixxee kuma haadha tanaa caaltuun qabaan osoo waa wayi dhufe haadhaa fi sirraa filadhu naan jedhan isin filadha dhiifama naa godhaati nama jireenya isii waggaa meeqa guutuu bara namni haatini filmoon walirraa fagaatu ilmaan kiyya naa qabdee naa wajjin hin jirtu isiiyyuu na jalatti arribsitan kaddaamaa kee jettanii namummaa fi oromummaadhaan naa wajjin dhaabbachaa jirti malee isiin anaaf kaddaamaa miti nama jireenya dhuunfaa isii jiraachuu danda'u so yoo dogongore akka tasaa dhiifama naa godhaa naa of kolchaa wanni an kanaasee waan namni na arrabseef keessaan dhufee giiftara oromoo ammoo mul'isee jira yoo barbaachisaa ta'e immoo hin maxxansagiin gandatti deemee namni akka lolu waan hin barbaanneef haala dammoo hunda amma kalaasan maxxansi maal isaa jira haasaa giiftarri kamii isaa jechuun nanu waasin jedhe jiramu abbaan fedhe walaa duru maxxansi abbaan fedhe waan fedhe haa fidu maal sin jedhe siifu kamii isaati maxxansi wallaahi namaaf hin jiraattu siifu lubbuu teetiif lubbuu ilmaan teetiiti jiraattu namaaf hin baaggaramii faanatee irra dhaabbatta karaa kee imalta riskiin tee rabbarka namaaf hin jiraatin namaaf hin dhageen kawaasii godhu hin jiru ka buddeena sii kuta buddeena sii hiixataaru hin jiru osoo atachitti rakkattee ni jetti tokkochi isaanii seenee dhufee namni nagaa si gaafate hin jiru hadda kaleessa gasti keessa ol duudanii akka cucuu jedhan sanii miti kanan dhiisi ofirraa dhageen jecha namaa ቆይ ድረሽ ብረዳ በቃ በረዛ ዱብዛ ጅብታ አብዲዬ ያ እሺ በቃ እኑን ለቆሰከ ቡልተና ለቆሰከ ሁሉ ከሰኑ ዱብሳ እሺ አየ ወላሂ ብዙ አለ ደሞ ጊፍተራ ኦሮሞ ሁንዳት ቀሰመን ቢላይ ወረበል ካባ አነ ላሊሳ ከነ እኔ ይሄ ነው ያቃጠለኝ አየክ ያ ማይሚ በሬሳ ቤታ ላይካ ተሞቱ ዋና kana jalan deemin ka jireenya namatti hinaafu baay'ee jira beeta ka ilmoo teetitti hinaafu baay'ee jira namni yookaan qaamaan guddate yookaan namni baay'een isa beekeef sammuudhaan guddaa ta'uu hin danda'u beeta laayik waan akkana argitee si dhagaamuu qabu ati yoo haga barbaade jireenya kee abbaa manaa kee wajjinuu sa'a kanatti hin jiraatin ilmaan tee tana laaltee jireenya kee qabu dura laaltee saayikoo kee kana jechaan of gammachiisu mokoruu qabda malee waan akkanaa namni nama cabsuu deema sii galee hamilee kee dha'uu deemanii like namni ummaan barbaade game normal kono namni ama wannoo taphachuun namni sii miti sii ilmaan shanii
waan namaa jalan deemi nama si aarsu barbaadutti waan namni keessaan itti barreesse faan sitti erguu sitti ergaa beekta nama sanillee ani yoo ammoo humna ol sitte nutti as kenni yoo humna ol sitte wallaahi barreeffama kanaa miti an kan na aarse barreeffama kanaa miti ka inni nama biyya kanaa ka inni waan giftari sun deemee waan kiyya gaafate warra as keessaa ka isaan haala biyya kanaa osoo beekanu ilmaan kan even anu osoo haadha qabeenyaatu ta'ee sigalee aftaamii qamuunuu ta'e dammoo nama keessa kiyya beekuudha warri akkas jedhan haadha qabeenyaatu osoo ta'e biyaas ilmaan kanayyuu ilaalanii silaa waan kayrii kiyya kana qofaa miti abdiyyee ansi erga keessaan kazii bal'ata Sihu, ati jabdu. warra keessa haasaan santu na aarse malee an kabadhee haasa'uu miti inni waan itti himame naan jedhe ammoo an ilmaan kiyya alhamdulillah ilmaan halaalaan argadhe ilmaan akkas jedhamtullee miti ilmaan addunyaa boonsitu malee ka isaan adda jecha akkasii jedhanuu miti gana ani sadarkaa kiyya an akka jaraa arrabaa fi yookaan ammootu maarree jedhee nama fammasee miti an ka gubbarraa dhufedha kiyya dammoo ka'uun boola inni asaayyaachwaallo kazii bafit angateen dafichee nabbare kana booda tokko mataa kiyya gadin jedhuan haqa kiyya kakalee na zallamaa turtan tokkoon hin baasan wallaahi rabbiin na dhiisin hin dhiisuan kafallagaachuu zara eheen tiktok taaqaaxxiraallachuu inji ragaa addaa miti ka bara 2022 irraa jechuun sagalee feemasoota takkaan hin qaban rabbiin ilmoo kiyyatti naa baasa tokkoon hin gadisinii baasa duraan mataa gadisinii qabadhe amma ammoo gadi hin qabadhoon. Ati jabdu intala Oromooti namni baay'een kufaatii kan kee barbaada miira keessaa bahe. Dubbadhu beekamuutu godhata. Ati jabdu intala Oromooti Oromoon qabdu keessa dubartii takkasii dhagaartaa miti namni miira keessa siseensiseetiin waa baay'ee kara baay'een kufaatii kan kee waan barbaadaniifi ati karaa kanaan dhiisteeti waan jiru hundaa taazabdee akkuma jalqaba dandeettee bira lufte ammallee osoo dhiisteetu waan bira kuttee bareeda na fakkaata sifu. Namni baay'een kufaatii kan kee barbaada ati miira keessa seentee piroofaayilii gadaa baastu nama san maqaa haa balleessitu namni maqaa roongii waa baay'ee si barreessuu danda'a sii galee. Kana waan ta'eef tasgabbaayitii piikcharii namaallee gadi hin fuudhiniiti. Akkuma dura taazabdee paas goote sana gartee hadhallee akkasuma miira keessaa baheeti akkuma taazabde sana dhiisi malee amma teekistii yookiin miiseejii haala kanaan namni dubbisu yookiin iskiriinshoot gochuullee bareeda namatti hin fakkaanne. Ayinoo hin beeka namni baay'een kufaatii kan kee barbaada siifu. Akka ati gara na fuudha ani yoo rabbi na kuffise malee an dubartii dayyuusaa miti an nama jecha hadhallee kaleessallee hin kufne jabduu namaati ati dhagaarta siifu. Inna gaa'ee. Kaleessas jabduu turte namni dammoo kufaatii kan kee waan barbaadu ati dammoo jabaattee jara san caaluu qabda malee miira keessa seenteetiin gara adabbiitti deemuu qabdu ati. Ayyee. Ish galatoom. Waa takka dubbadhee si follow godha warra gastii keessa jiran mee follow godha mee rabbeedhaati warra kalee mataa onna qabe yoo follow gootan minachuu igollaal. Nama sadin jirtanii qaqqabaati hunda isaanii follow godhaam latoo dawirraa balleessa. Let's go. Hundi keessanuu qalbiin na dhageeffadha waa takka isin hima. Kuma gahaa qaqqabaati hunda isaanii. Agaati jettuunitti namni follow nama hin godhu. Look warri jala jirtanillee warri as gubbaa jirtanillee siifu atillee dhaamsa guddaa sii ta'a dhageeffadhu. Tokkoffaa abdiin maal jedhee geemii lamaaf taphatanii way maashanaaf way mashanafnu dhugaadha sun akkasuma garuu geemiin siifuudha maashanaaf way la maashanaaf eta caawwatachuu geema aydellan geemii ilmaan ofii ittiin guddifachuudha geemii jireenya ijoollee ofii ittiin jijjiiruudha taphatte gaafa kana jennu isinitti himaa turre kaleessarra sun akkuma jiru bara keessatti dhagaamne bakka jedhe mubaarakan yaa naagala Koi mube isin koi warri kuma sadina jala jirtanu dhugaa na jaalatan erga afaaniin onne irraa na jaalatani warra kaleessa yeroo namni hundi ija tokko na laalu nama takka giftii namaa kenneen beeyne support na godhani yoo qaqqabdanii follow gootan maaltu sinirraa badame follow adirgu astaghfirullah asay so gaming siifuun taphatte geemii mo'achuu yookaan mo'atamuutii miti. Abdii jechuun wanna faallaa kee deemuufi miti. Haqiiqamatti ammoo
ani takka geemii beeksisa namaa beeksiseen beeku kakuu qaba namaayyuu geemiin beeksisuudha giiftii yuu namaan kennu kakuu qaba garuu kasiifuu adda wanni giiftii illee kennineef wanni beeksisa illee dalayneef ijoollee babbareedduu tana haa guddistu ijoolleen tuni boru bakka wayii geettee Oromoo maqaa yaamsifti boru maqaa ol nu qabdi arra afaan Arabaa dubbatti afaan Ingiliffaa dubbatti afaan Oromoo dubbatti afaan Arabaa dubbatti waggaa shanitti ijoollee afaan afur afaan shan dubbattu tuni yoo bakka wayii geette maqaa ol nu qabdi hayyuu guddaa ta'uu dandeetti nama biyya bulchu ta'uu dandeetti kanaaf ganama galgala isiin teetteetti kadhachuu hin qabdu dirqama qabna haa qarqaarru jenneeti malee yookaan kuma 200 illee bar mo'achuun hin jira kuma 50 illee mo'achuun hin jira sanii mi'oonni barbaadame osoo kalee miliyoona 2 miliyoona 3 akkuma kaleessa geemaroonni teenna mo'ataa turte nama miliyoona 4 mo'ate ture asliin kenna miliyoona 4 mo'ate mubaarik musammaa miliyoona 4 mo'ate maaliin garaa garummaa qaban yoo jette dachiif samida walittuun dhufan asliin daa'ima takka qaba jaartiin isaan dalaydi inni dalagaa mubaarik musammaa ilmoota akka qaba inni dalagaa jaartiin isaan dalaydi lachuu geemaroota gara garaan argatu tun takkattiin ijoollee afur guddiftu tun tafayyaa ofiitu hin qabne tagajjettee waan ulfaataa lafaa fuudhuu hin dandeenye tun nu malee waan biraa hin qabdu kaleellee wanni lolaa turreef osoo nu jirru ambatti dhayxee boottee hin himatini nutu sii jira amba bira dhayxee gaafati mana namaa seentee bootte nutu maqaan nu cabaa lakkaa Oromoochi ndaziinaachoo nde nama ofiin qarqaaranii jedhanii nutti kolfanii mana namaa dhayxee nuun himatiniif kalee lolaa turre malee jibba isii qabaanneeti miti ijoollee isiisan isii olittuu jaalachuu dandeenya abdii guddaa irraa qaban akka kiyyatti wanni abdannu siifuu osoo hin taane ijoollee lafaa dhuftu tanarraa abdii guddaa qabna sigale soo geemiin dhimma mo'achuuf mo'atamuu osoo hin ta'in akkamitti ijoollee tana guddifna akkami ijoollee tana bakka gaariidhaan geenna waan jedhu irratti geemii haa taphattu jennee beeksisa hojjanneef jechaadha kaleessa mubaarik musammaa asuma keessaa aga namni 45 jiru sanitti